Native cat in the sila. Mangistif hojjetam anaf hojjetat. An hojjetu motu mati.
hojjettuu mootummaa ta'e. Mangistiidha moo dhirsi anaas? Dhiirsummaan garuu ergi machaa'uu malee jibbee out of the dangerous. Machooftuu faana hin jiraatu. Niitiini kanaa kennu murtee shiroo danfistee akkasakkaastee. Dhiirsi yeroo machaa'ee garuu nama hin eegne niitii moo dhirsa jedhama. Ati dhugaa. Gaaffii kun qaxxita. Tanzania, Kenya, Israel, Filistin, Jettina, and Davis. Gaffin and Gabatu, selected Davis. Dhugaatii dhuguun gaariidha. Nama ho'isti. Yeroo dhugan wanta balleessite beektaa reemmatti yeroo dhufte. Maanaan balleessite. Fata geemale mana koo keessa gangara. Fata geemale maanaan balleessite. Amma yoomitti dhugde reemma dhugaatii gaarii miti yeroo hundumaa maal dhugaatii dhugda anaan maalifii sammuu kana dhukkubsiita dhugaatii dhugdee dhufte. Ani yeroo ati alaa galtu si yaadeen si eega. Ati immoo machoofte of daddarbachaa dhufta asitti kufaa achitti kufaa dhufta. Ganama immoo fayyaa qaxxee taatee zinnixxeetee gara hojii deemte. Yeroo galtu immoo machoofte dhufta. Akkanatti amma yoomitti akkasii waliin jiraanne amma tanaafatti. Anaan qofaan maamu na eegdee machii koos na wajjumaan hin eegdu. Dhugaatii dhiisii siin jedhee dadhabee yeroo meeqa nadhiisaa itti maaltu si lakkaafi mana dhugaatii sanatti. Garuu an amma kana si faana adeemuu hin danda'u. Dhugaatii akkatti dhugda taanaan yeroo hundumaa galgala machooftee of daddarbachaa galta taanaan an immanii hojii oolee ofii koo dadhabaa oolee galee si faana dadhabuuf isin qabu. Yeroo darbe kunoo hiriyoota kee biratti tokko lamannee dubbannee rakkoo mana keenya keessaa maatii kee biratti dubbannee maal ishee galchee? Ani an beeku waa'ee koo an murteeffatu amma mataa nan dhukkubsi. Ishi amma dhugaatii kana hin dhiista moo hin dhiistu? Yoon barbaade nan dhiisa, yoon barbaade nan jallata. Nan dhugaachu nan jallata. Seegala afaan Oromoo. Birri damoozni kees manuma haraqee mana biiraa manni jaamboo. Maali kana fakkaatu eenyutti jaallate? Maaliif yeroo hunda waaqa? Ati amma birrii hamma sana argattu. Waaqasaa yeroo hunda waaqasaa bakka yeroo hunda komii naa ta'eera natti toleera ani koo kana dhaga'uu dhabuu fedhan fataa jedhan jechaa dhufa bara komii hin barbaadu komii. Dhaggeeffadhu.
baga udde baga machofte baga naride baga nakala kabalte ji amasira yere chanamne hojisa dogo gorasara isamale najab non sajirta dagefat ela dagefat amasira galeramti machi sira galeramti ne mata qofasir ku amte machi sira gale dagefat ati ganema baribat hoji adis ganema barimba anafati mana kana kesatti kan debine wal arginu galgala miti galgala kana mo hati manaf abba mana wan bai wal ra'i ku hati mana ko abba mana yo frejita e ufe imbar abba mana galgala yero mana tigal o udrajira yan ma yakko ton fata ciinan chawa ba mana gati warka da wala wala abba barako wala o izo daraja walda de abba da ba efreji barado ta yoyo ta gudel jata ya zibraji sai zum da la marmadu ma kunna kulfi si san ila yero oji da gallu irbatanya ne buna dugne wahun dago ne waye jirenya kenya hasofna waye an kenya waye jalale kenya hasofna waye dole kenya hasofna ati gize kan hunduma yero kana na kennan jirtu ugati tifit amachofte dufte gadi garagalte bulta ganama attuma kate hoji kede yero noji jalkabo kamyalka yero noji jalkabo nan kota nan irwi dubanna amma hin kwata dugati dugati mun akati tifufna ana fati tifufna dugati is mucha kondo bisata nabrake ti mucha kot ka kusha wa mujo kot dubina barbadi sita is wai dugdu bagalno ke dugdu ti gafan heru mem ya bagalno ke mucha si e ga si ya da ati yo uftu dugati ma dugati amma tofuto ha ah vamos jogar